jaalalli waaqayyo isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii Siinqeetuu akkam jirtan fayyaa keessanii waaqayyoof haa ta'u. Iddoo fi kallattii irratti nageenya jaalalli waaqayyo isiniif haa baay'atu isiniin jecha har'a kana qabadhee dhufee akkuma ilaaltan asitti daakuu qopheeffadheera. Caccabsaa yookiin nyaata arsii nyaata aadaa kan ta'e wanna mana keessa jiruun akkatti hojjennu wajjin isiniin jedha. Daakuu qabdanii itti fayyadamuu dandeessanii daakuu fi soogidda bichaadha kan nu barbaachisu jechuudha. Akkasumas qabaattan dhadhaa horii yookiin dhadhaa loonii jechuudha. On qabaanne ta'e immoo waanuma mana keessa jirru jechuudha. Ani biyya ormaan jira waan ta'eef dhadhaan hin jira garuu fayyadamu zayitiin qopheeffadhe jechuudha. Yookiin vegetable oil kan jedhasan fayyadamee amma daakuu yookiin immoo lixii kunan bukeeffadhe jechuudha. Akkuma yeroo qixxaa tolchinu bukeessinutti jechuudha. Osoo hin qallisin osoo immoo baay'ee hin jabeessin qopheeffadha jechuudha. Kanaaf akkuma argitan kana kun bishaan waliin gaachaa jira. Na duuka bu'aan isiniin jedha. Yeroo tokko nyaanni biyya keenya nu barbaachise waan mana keessa qabnuun fayyadamnee nyaachuu dandeenya jechuudha. Akka biyyaattis nu ta'uu baate yeroo baay'ee argitan warri mana madaamii keessa jirtan jechuudha. Karaa adda addaatiin hojjetanii isaan keessaan immoo dammaanis lukkuu yookiin jaallukuus yeroo baay'ee kan hojjetamu jira. Kan biraa immoo isuma kana immoo inqulaalee yookiin killee bilchaate wajjin fayyadamuudhaan nyaatan jechuudha. Damma yookiin immoo kan diibsiroomaan kan jedhamu dhiifama diibsiroomaaniiti diibsii kan jedhamu kan geemaatidha yeroo baay'ee hojjetamu kan tamararraa hojjetamu isaanis nyaatama jechuudha. Arabaa karaa adda addaan fayyadama garuu biyya keenya caccabsaa ta'ee dhadhaa bichaadhaan fayyadamna jechuudha. Ani biyya keenyatti kan arge dhadhaa nuti mana keenyatti kan fayyadamu jechuudha. Sagaleen kiyyoo baay'ee xiqqaate dhiifama isin gaafadha. Kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii koo kanaafuu akkatti ergan bukeeffadheen booda gara tolchuuttan deebi'e jechuudha. እንግዲህ ውድ እግዚአብሔር ቤተሰቦች የተከበራችሁና የተወደዳችሁ እንዳያችሁ ነው ማለት ነው። ጨጨብሳ ልሰራ ነው ማለት ነው። ዱቄቴን ከጨው ጋር ነው ያገናኘሁት። ሌላ ምንም የምንጨምርበት ነገር የለም። ጨው እስከሚበቃን ድረስ እንጨምርበታለን። ስለዚህ እንዲህ አድርጌ አሁን አስተካክዬ ወደ ምጣድ አወርደዋለሁ ማለት ነው። ibiddarrattiin godha jechuudha. Kanaaf na duuka bu'aan isiniin jedha. Kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii koo wanna beeknu walirraa barannuuf malee ulfaataa ta'eetii miti. Hundumti keenya karaa adda addaatiin hojjenna. Ani karaa tokkoon hojjedhe kan biraa immoo namni biraa immoo karaa adda addaatiin hojjeta waan ta'eef kanaaf ergan akkatti bukeeffadhe baay'ee isin qallisu baay'ee isin jabeessu jechuudha. Akkuma xiqquma ishee ilaala godhee akka biyyuma keenyatti yeroo bukeessuun bukeeffamutti jechuudha. Asirratti daakuu ani kan keetiin fayyadame kan biraa mana keessa jiru waan ta'eef daakuu sadarkaa lammaffaa qabaatan isa fayyadamuu dandeessanii daakuu qamadiiti akkuma argitan illee yookiin immoo tawaakuu irra godhadheera. Asitti zayitiin fayyadamee zayitii irratti naqadhe erga inni naaqa'een booda immoo lixii irratti dabala jechuudha. Garuu asirratti buuta godhiifama inni waan baay'ee ina jalaa xiqqaateef nan geeddara. Kanaaf baay'ee sana jalaa xiqqaate waan ta'eef jechuudha waan irratti hojjechaa jiru. Kanaafuu nan geeddara jechuudha. Akka tasaa ta'anii lixiin xinnaan natti fakkaata lixichi immoo xiqqaa miti geeddaradhee jira kun akkuma argitanii. Kanaafuu geeddarii asiin geeran isiniin jedha kun itti tolfadhee itti qadaadee itti sirreeffadhe. Tasaa ta'ee amma haginni bilchaatutti jechuudha. Asitti fiishiin misaadhaa qopheeffachaa jira yookiin aasaa jechuudha. Loonitti cuuffaa jira. Hanga daakkuun yookiin immoo qixxichi kiyya inni bilchaatutti kan caccabsaadhaa qopheeffadhe sun hanga inni bilchaatutti ibiddaan gadhumaatti jala qannasee wanta adda addaa hojjechuu nan danda'a jechuudha. Kanaaf hanga inni bilchaatutti aasaa koon amma loonitti cuuffachaa jira jechuudha. Misaasumaan qopheessan jira bakkuma tokkotti jechuudha. Kanaaf humna harka tokkoon tokko hojjechaa harka tokkoon immoo waan tokko sirreeffachuu hin dandeenya. Aasaa akkattan qopheessan hundumatti agarsiisee jira. Kanaaf achirra ilaaluu hin dandeessan jechuudha. Asitti aasaa kiyya kan cinaa maal jedhama isarraa murree isaan hin barbaadan waan ta'eef irraa murree sirreessanii jechuudha. Akkanumatti hojjedha. Kanaaf haginni bilchaatutti immoo harka tokkoon kan asitti agarsiisa jedhee tananii garuu caccabsaan keenya yookiin daabbichi keenya ibiddi jala qannasuu qabna jechuudha. Baay'isni akka keessi isaanii bilchaatutti akka bareedee nu ba'utti yookiin immoo akka inni firfir jedhutti jechuudha. Hojjetti baay'ee firfir nuun jedhu waan ta'eef isiniin jedha.
gaafa biyya keenya galle immoo akka gaariitti dhadhaa looniitiin fayyadamna jechuudha. Biyya keenya nagaa jaalala nuuf yaa kennu dhugumatti biyya keenya nagaa nu haa godhu. Haalli jireenya biyya keenyaa baay'ee ulfaachaa jira. Hanguma feenii biyya ormaa jiraannu hanguma feenii mana ormaa keessa dalagnu hanga feenii oduu nutti toleewu kan dalagne kana kan harkaa qabnu kana gallee nyaachuudhaaf itti bashannanuudhaaf yookiin immoo wanna kaayyoo keenya san galmaan ga'uudhaaf biyya ofiiti jechuudha. Kan biyya ofii caalu hin jiru. Biyyi yoo jiraattu yookiin biyyi wanni hundanuu taate jechuudha. Kanaafuu biyya keenya nagaa nu haa godhu dhugumatti dhiifama isaa nu haa laatu jaalala nu haa kennu singeenuu naa jedhu namni wanni hunduu jiraate bichaa osoo hin taane biyyi nagaa qabaate qabeenya ofii fayyadamuu kan dandeenyu fayyaanis dhukkubdiinis wanni hundi biyya ofiitiin bareeda dhugaa dubbachuudhaaf kan akka biyya ofii fi kan akka maatii ofii hin jiru jechuudha. Keessattuu kan haadha ofiitii fi kan maatii kan biyya ofii ga'u hin jiru jedhanii haadha fi biyyi yeroo baay'ee wal fakkeeffamtu waan ta'eef kanaaf dhugumatti biyya keenya nagaa nu haa godhu jaalala nu haa kennu dhugumatti laphee warra cakkaanyota yookiin immoo warroota lubbuu namaa baasuudhaaf fiigan kana seexana luka isaanii jalatti nu haa deebisu. Dhugaa laphee isaanii haa kennu jedha. Kun amma qimamee hunduma isaatutti godhadhee babbareeffadhee asiin ga'ee jira. Amma immoo daabboo koo kan qixxaa kun laala jechuudha. Waliin haa laallu asiin ga'ee jira kun akkatti maxxat jedheera. Kanaaf ittiin galabbata akkatti mixixxee jedhee baddaa isaatirraa lixii hoo fixate jechuudha. Baddaa jala qannasnee qadaadda keenyatti qadaaddannee lixii isaa mixit godhee hoo fixate galabbatuu dandeenya jechuudha. Lixii isaan fixeen garuu keessi isaa osoo hin bilchaatin yoo nyaannus ta'e yommuu bulana firfirnuun jedhee hin bareedu jechuudha. Zayitiitti godhuu qabda maaragaan kun akkuma argitan kana baddaan isaa kanaaf akkatti galabbatee bareeffadheera hanga kun bilchaatutti immoo aasaa koo kana fiitti xumuradhee walitti deemna jechuudha. Kun akkatti bareechee jira. Baddaan isaa baay'ee bareedaadha. Jalli isaa kenni naa diimatutti nan eega. Kanaaf asuma irratti dhiisee kun aasaa koo maasiin ga'eera. Aasichi akka itti erga qimamitti dabalee bareecheen guutamu daakuun xiqqeessitu. Daatu kana kanatti bittisuu fi akka aasaan keenya jalaan gubanneef hoo gubates amma daakuu kana gubata malee aasaan hin gubatu jechuudha. Daakuun qodaan isaa baddaarra nyaatamu waan ta'eef kana wajjin hin gatama jechuudha. Keessi isaa yookiin immoo foon isaa osoo immoo tokko hin tuqamin qas jedhee kunsuu ta'ee naa bilchaata jechuudha. Kanaaf itti godhadha. Daakuu immoo kan argitan yeroo baay'ee daakuu sharkatti kan jedhu yookiin immoo daakuu garbuu biyya keenya hanjira biyyuma argametti yeroo keessatti daakuun garbuu jechuudha. Sharkatti jedhee daakuun kamuu kan sharkatti jedhee daakkame ta'uu danda'a yookiin immoo mana keessa hin jiraatin immoo daakuma argatta fayyadamuu dandeessa rakkoo tokko hin qabu. Ani garuu daakuu garbuu kan sharkatti jedhee daakkame fayyadamee dhufa daakuu garbuu mana keenya keessatti jechuudha. Irraa daakuu yookiin immoo qixxaa hin jaalatan namitti keenya. Beesikwaara namni qaba waan ta'eef garbuu fayyadama yeroo baay'ee qixxaa haphiisaniif isa fayyadama waan ta'eef dhufa yeroo baay'ee daakuu garbuunis hin dhufa. Mana keessattis hin daakkama jechuudha. Mana keessatti daaktee fayyadamti soogidina na jalaa xinnaatiin nadheetti dabalee jechuudha. Kanaafuu garaagaraa keessatti immoo soogiddoon jiraatin haasan mi'aa waan ta'eef kanaan isiniin jedha. Kanaaf hundi keenya karaa adda addaatiin hojjennaa haasas akka feenetti hojjechuu nyaachuu dandeenya jechuun malkisi xammoo akka gurabee jedhamaarri. Isiniin jedha kun ammoo asiin ergan ga'ee kan ammoo ol kaawwadhee gara qixxaa koon deebi'a. Kun daabboon koon mas ga'eera. Intatti bareedee ta'eeran isiniin jedha wanni akkatti diimatee naa bareedama keessaa bilchaatee bilchaachuu baate isaa addaan baasee asirraan godhadhaa. Xinnoo ishee hanga qorrutti eeguu dandeessan garuu hanga qorrutti immoo ani maashiniin handaaka waan ta'eef burcuqqoodhaan sirreeffachuu dandeessan waan hin toluun jechuudha. Ani garuu maashiniin handaaka burcuqqoodhaan caccabsitanii akka biyya keenyatti akka maatiin keenya yookiin akka harmeewwan keenya hojjetutti hojjennes hin dandeenya. Kanaafuu isa san ani kun maazollaa fayyadamee dhadhaan biyya keenya jiru waan ta'eef maazollaa yookiin vegetable oil kan mana keessaa qabdanii zayitii isa sirriitti osoo hin fayyadamin shunkurtii hin barbaada waan ta'eef shunkurtii kophaatti lafa godha jechuudha. Shunkurtii biyyatanitti godha jechuudha. Rakkoo hin qabu. Kan barbaade shunkurtiitti godhachuu dandeenya. Namni hin barbaanne immoo rakkoo tokko hin qabu jechuudha. Ani garuu shunkurtii hin barbaada waan ta'eef shunkurtii qopheeffadhe. Kan isiniin jedha shunkurtii isaan hin barbaada waan ta'eef shunkurtii qopheeffadhee kanaaf shunkurtii wajjin inqulaalii affeelamaa wajjin yookiin immoo killee affeelamaa wajjin jechuudha. Killee affeellee irratti mummuramiti jechuudha. Dammallee itti godhanii nyaatan isaan jechuudha. Dammallee daaktanii akka asiin hin barbaachisu garuu biyya keenyatti yeroo baay'ee dhadhumaa fi barbareetti godhamanii kan hin beeku. Asitti garuu dammis ittiin godhama.
Unqulaalee affeelanii yookiin gillee affeelamaa jechuudha. Muranii baddaa irratti erga sirreessitaniin booda jechuudha. Akkasumas immoo diipsi kan jedhamu kan tamaraatiin isas fayyadamanii kanaaf madaamiin kun shunkurtii fayyadamte jechuudha. Isaan amma kan cinaan godha jechuudha. Kan barbaadu kan godha kan hin barbaanne immoo kuuma isaatti akka fe'anitti nyaatan jechuudha. Ani akkattan qopheessaa dhadhaa yeroo baay'ee jiru yookiin zibdaa fayyadamuu dandeessa warri biyya ormaa jirtanii zibdaa san fayyadamuu barbaanne waan ta'eef kanaan hojjedhu jedhanii na ajajanii waan ajajameen hojjedha. Kanaaf zibda maraa'ee yookiin immoo zibduma yookiin gabataa qibee kan jedhamu waan mana keessa jiru isasitti gootanii isaan hojjechuu dandeessanii rakkoo tokko hin qabu. Harka na gubaa jira ho'aa waan ta'eef saniifanii ho'aa immoo hin ta'in zayitichi waliin fudhatu zayitiidha waan ta'eef isiniin jedha kanan ho'aa caccabsaa jiru. Kan akkanumatti maashinii kiyya keessatti naqadhee xixiqqeessitanis godhuu dandeessanii rakkoo tokko hin qabu jechuudha waan miidhuu hin qabu. Garuu haga qorrutti ho'eeyne zayitii keenya wal fudhachuu dhabuu danda'a waan ta'eef ho'aa caccabsa jechuudhaani asitti harka na gube waan ta'eef dhaabadhe qabbanaa'u jechuuf jechuudha. Beektan isaan immoo yeroo namaan kennanii hin geenye jedhanii kudhan gaafachaa turan waan ta'eef kanaafan ho'uman caccabsaa jira. Daqiiqaadhaan deebi'anii gaafachaa jiranii kanaaf. Rakkisaadha warri mana madaamii keessa jirtan hin beektanii obsa namaa hin kennanii daqiiqaan takkaaf sakandiin takka isaan biratti baay'eetti jechuudha. Wanta tokko barbaadan osoo sitti deddeebi'anii amma fidii hin geenye meeqa tafee daqiiqaa meeqa tafee si gaafatanii saniif an harkuma sanitti fayyadame jechuudha. Ho'aan immoo kan fayyadus zayitii keenya wal fudhataadha. Ho'ee waan akka biyya keenyatti qophaa'e waan hin jirreef jechuudha. Kanaaf biyya keenyatti garuu dhadhaan sun baqfamee ho'ifamee qimamiidhaan qammamamee waan hundi qophaa'e waan ta'eef hedduu mi'aa dhugaa dubbachuudhaaf caccabsaan keessattuu akka naannoo keenyatti akka arsiitti caccabsaan beekamaadha jechuudha. Akkatti fayyadameen ergan immoo kan caccabseen booda zibdaa yookiin immoo zibdaa maaliiti mazullaa keenyatti godhadha jechuudha. Zibda sanis ittiin goone garuu zibda maraa'idhaan fayyadaman dhugaa dubbachuudhaaf yeroo baay'ee zibda maraa'ii fayyadamanii amma immoo mana keessa hin jiru jennaan isaan hojjedhu jedhamee ajajame saniifan kana fayyadame. Isiniin jedhaa hedduu jaalattu nyaata baay'ee mi'aadha. Qixxaan nama jabeessa illee jedhanii mitiire kanaafuu keessattuu akka dhadhaa biyya keenyatti seeraan hojjetamee dhadhaan qabamee ta'e hedduu nyaata baay'ee humna namaa ta'udha jechuudha. Nyaata baay'ee filatamaadha. Kun akkuma argitan maashinii keenya akkatti daakee amma teekinooloojiidhaaf haa tolu harkaa sukkuumuu yerootti fudhachuu osoo hin taane maashiniin humna keenyas nu qannasaa waa baay'eedhaaf nu fayyada jechuudha. Maashiniin kun jechuudha amma akkatti daakee kana caalas gootanii daakuu hin dandeessan akkasitti tolchu jechuudha. Nagaa kanaaf firfirnu jedha keessi isaa maaragaan bilchaatee ibiddi keenya jala hoo qannasne akka feenetti jechuudha firfir jedhee nu bareeda garuu qixxaa irratti xiqqoo ishee maaragaan hin bilchaatin nuuf hin bareedu jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Keessi isaas maaragaan hin bilchaatin lixee jira. Kan hojjenne sanuuf immoo dhadhaafu keenya isa fudhatee nu jalaa deema jechuudha. Kanaaf akka nu bareedutti ibidda keenya badambitti jala qannasuu qabna jechuudha. Keessa isaa badambitti qannasne amma kanatti barbareen godha. Akka kalarii lama naa ta'utti jechuudha. Adii fi diimaa kanaa ta'utti kalarii lama kanaa ta'uufanii san adiidhaan kan handaage kan ammoo barbareen itti godha. Isa kan wal keessa hoomaytan isa daayitan wal keessa hoomaytan kalarii bareedaa nu kenna jechuudha. Diimaa fi adiidhaan wal keessa makame kalarii bareedaa nama hawwatu gisee nyaataaf namni jedhu kalarii nama hawwatu nu kenna. Halluun immoo yeroo hundaayyuu halluu nama hawwatu immoo yeroo hundaa namni barbaada waan ta'eef nyaata irratti isa halluu nama hawwatu san argachuudhaaf ani asumaan barbareetti godheen daaku isaanis hin jaalata waan ta'eef tokkotti barbareen godhu barbareen kun biyya irraa kan dhufe dhugaa dubbachuudhaaf kanaafuu isa barbaree kana xiqqeessee barbaree Itoophiyaati xiqqeessee jechuudha namaan kun waan ta'eef ani kalarii bichaan fayyadama. Kanaaf kun akkanaa diimatee wal keessa dhufe immoo kalariin dhafa fayyadama. Kanaaf asirratti kana isaanan daakaa ana wajjin turaan isiniin jedha. Nu asiin geeraa isin immoo kan isitti agarsiisna akka tasaa ta'e odoon daakuu madaamiin kun dhufte waan ta'eef yeroo walitti maku isin agarsiisne kun kalarii kana fakkaatu qabatee ba'ee jiran isiniin jedha. Hedduu jaalattan jedhee tayyaada kun akkatti diimaa fi adii wal keessa dhufe waan dhufanii fidi jedhaniifan dhaabii kenne jechuudha. Kanaaf kun kana fakkaata dhugaa baay'ee bareeda baay'ee mi'aa hin jaalattanii hojjedhaatiin nyaadhan isiniin jedha. Laayikii sheerii sabiskiraayib gochuun dagatina. Dhugumatti warroonni jajjabeessan hedduun keessan naa galatooma warri har'a maatii taatan yookiin warri har'a mana koo dhuftan sabiskiraayibii daawul milkiisan tuquu hin dagatina maatii naa ta'an isiniin jedha hunduma keessan isinan jaaladha isinan kabajaa hoo jaalattan hiriyoota keessaniif sheerii naa godhaa biyya keenya nagaan waa godhuu jaalala tokkummaan waa kennu viidiyoo biraatiin angootti deemtu nagaan naa tura baay'ee.